imaammata qaroowwan Oromoo nyaatu yaadannoo jaalbattee Urgeessaa fi Eebla 15 yooyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo baga guyyaa fi baatiitti gootota Oromoo yaadannu guyyaa gootota Oromoo Eebla 15 geessan geenye akka aadaa keenyaa ta'e akkasumas hawwii ummanni keenyaa fi nutullee nagaaf qabnurraa kaaneeti malee Oromoon erga nagaa dhabeetoo biyyasaa Oromoo irratti rashanamuu fi ajjeefamuunsaa gocha guyyuu erga ta'e kunoo waggaa 7ffaarra jira. Guyyaan gootota Oromoo Eebla 15 yaadatamuu fi yaadannoon waggaa 1ffaa wareegama ilma Oromoo fi hayyuu qaalii jaalbattee Urgeessaa yeroo itti yaadatamaa jiru keessa jirra. Qophii keenya lafaa fi lafee har'aa keessatti Itoophiyaan maaliif ilmaan Oromoo qarootaan nyaachuurraa deebi'uu didde? Imaammanni biyyattii maal akeeka? Wareegamni ilmaan Oromoo fi jaalbattee akkamitti hubatama? Akkasumas falmii mirga abbaa biyyummaa taasifamaa jirurraa maaltu eegame? Kanneen jedhan irratti fuulleffannee jaalbattee Urgeessaa yaadanna. Qopheessan Ibsaa Gammadaa gulaalee kan isinii dhiyeessu Dagaagaa Gammachuu, teeknishaanni Iftuu Galataati. Hanga dhumaatti nu faana bu'aa. Oromoon lammiileesaa siyaasa kamuu keessa hin jirrerraa kaasee hanga warra mataa ta'anii yookaan hoogganummaa bifa adda addaa qabanitti keessattuu qaroowwan isaa sirna dhufaa dabraa Itoophiyaatiin dhabaa kunoo as ga'eera. Waggoota dhiyoo keessa ammoo uummanni Oromoo qaroowwan isaa artistii beekamaa fi goota onneen hamma gaaraa ga'u sagalee Oromoo ta'ee ture kan Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa akkasumas mormii ajjeechaa Haacaaluu hordofee taasifame ukkaamsuuf jecha kanneen mootummaan ajjeese dhibboota hedduu weellisaa fi falmaa mirga abbaa biyyummaa Oromoo artiste Daadhii Galaan, ogeessa seeraa beekamaa Abdul Jabbaar Huseen, barsiisaa jaalatamaa dhaloota qaruu malee badii tokko hin qabne Gaalib Abbaa Sanbii fi kanneen ammatti tarreessinee fixuu hin dandeenye hedduu dhabaa har'a geenye. Yeroo ammaa kana yeroo guyyaa gootota Oromoo Eebla 15 yaadannu kanatti ajjechaa suukaneessaa miseensa hooggansa ABO hayyuu siyaasaa fi nama naamusaa fi sansaqa qabsoo olaanaa qabu nama yaadasaa nagaan karaa kabajaa fi naatoo qabuun warruma isaa fi uummata Oromoo jibbuufillee dubbisuu danda'u abbaa ijoollee 5 ilma Oromoo qaroo jaalbattee Urgeessaa irratti waggaa tokko dura raawwatame gadda guddaa keessa nu galchee jira. Ajjechaan nama akka jaalbattee irratti raawwatamu lammiilee Oromoo gariin kan burjaajaanii turan yookaan hadoodanii turan kan dammaqsee sochii warraaqsaa waliigalaa Oromiyaa irrattis eegalamuu dhagaa turre. Murni biltiginnaa kanaan rifate quba nutti hin qabinaa jechuun olola erga eegalee booda dubbii ajjechaa jaalbattee fi sochii warraaqsa waliigalaatiin waan baarageef ajandaa faannoon Finfinnee seene jedhu Oromootti darbatee Oromoon akka piroopagaandaa rakashaa keessatti hirmaatu gochuuf dhamahaa jiraachuu argaa jirra. Ajjechaan Oromoota qaqqaalii fi qaroo irratti taasifamu kun ummaticha hooggana dhabsiisanii cunqursaa jalatti ittisuudhaan aangoo jabeeffachuu akka ta'e ifa. Aangoon kunis kan barbaadamuuf lafaa fi qabeenya uumamaa Oromoon uumadhaan badhaadhe to'achuu fi of harka tursiisuuf malee bu'aa uummataaf akka hin taane beekamaadha. Rakkooleen gurguddoon biyyattii hundeen isaanii imaammata tokkummaa biyyaa kan sirna fiwudaalizimii yookiin impeeriyaalizimii tokkummaa biyya saba takkaa yookiin neeshin isteetii fi ilaalcha achirraa ka'ee gabbateedha. Isaan keessaa muraasni duraa ka jalqabaa yaadrimeen tokkummaa garaagarummaa kabajuu osoo hin taane gara tokkotti baqsanii eenyummaa qeenxee tokko uumuu irratti fuulleffate. Kan jalqabaa yaadrimeen tokkummaa garaagarummaa kabajuu osoo hin taane gara tokkotti baqsanii eenyummaa qeenxee tokko uumuu irratti fuulleffata. Kunis ijaaraminsa gubbaa irraa gara gadii kan hordofe ijaarsa hamaa faallaa aadaa Oromoo fi sirna gadaa ta'e kan Oromummaa laaffisu darbees dhabamsiisuuf akeekkateedha. Kan lammataa ilaalcha jal'ataa magaalummaa wal qabatu jireenyi ammayyummaa qabu kan magaalatti jedhamee fudhatame. Kunis waan tokkoffaa jalatti ibsame bifa jabeessuun hojiitti hiikamaa dhufe. Olaantummaan saayikoloojii jiraattota kan magaalaa warra kaan irratti akka fe'amutti tolfame. Sadaffaan magaalaa guddittii wanti hundi gara gidduutti akka yaa'u sirni diriirfame. Mootota biyyattii dabalatee irra caalaa namoota as jiraatanii reef dhuftoota uummata naannicha jiru ija balleessummaatiin laalanidha. Kaleessuma dhufee kun immoo eessaa dhufe jedhee akka abbaa qe'ee gaafachuuti. Ijaaraminsi sirna magaalattiis waan tokkoffaarra jiru cimsa.
Dhiyeenyuma kana kantiibaan magaalattii diinagdee Itoophiyaa keessaa parsantaan 40 ol Finfinnee keessa socho'a jettee akka waan milkiitti yoo dubbattu dhaga'amu akkuma durii wanti hundi gara gidduutti akka yaa'u mirkaneessa. Kun immoo deebi'ee Oromoo qeerraa buqqisee magaalattii diriirsuuf oola. Kan keessummaa ta'uu malee hafee faallaa isaa warri achi ture dirqamaan keessummaa argaaf jibbamu ta'ee qe'ee fi lafa isaatirraayis buqqa'a. Afraffaa imaammata barnootaa fi amantii. Dura seeraan deeggaranii afaan tokkummeessuuf jecha afaan baay'ee ta'an balleessuuf hojjetan. Imaammanni afaanii meeshaa guddaa ittiin uummattoota walitti baqsanidha. Imaammanni barnootaas sanuma cimsaaf. Kun bifa barnootaatiin, amantiitiin, sabaa himaaleetiin, gaazexaa fi kan kana fakkaataniin hojiitti hiikama. Amma immoo keessattuu aangomuu Abiy Ahimad hordofee rakkoon kun daran hammaatee deebi'e. Shanaffaan imaammata misoomaa. Kunis misoomni akeekni isaa imaammata garaagarummaa yookiin danooma yookiin bareedina danoomni itti baqsanii eenyummaa qeenxee ittiin ijaaran keessaa isa guddaadha. Barnoota durii kaasee bakkoota misoomni gurguddaan itti hojjetame ilaalaati jijjiirama qubsumaa yookiin dimoogiraafii ilaalaa. Fakkeenya humna ibsaa, hidha bishaanii, warshaalee gurguddoo ilaaluudhaan haala naannawa isaatti uumame jijjiirama dimoogiraafii hubachuun salphaadha. Haalli itti tokkummaan qaama biyya bulchuun hubatamu durii kaasee hanga har'aatti sirrii miti. Fooyya'insi muraasni jiraatuyyuu duubatti deebi'uun waan baroota torban darban ta'e dabalatee bu'uura irraa sirreessuuf imaammatoota bu'uuraa kanneen keessa deebi'anii ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Ilaalchi tokkummaa akkasii uumamarraa kan fagaate akeeka siyaasa murna tokkoo qofa kan bu'uura godhate waan ta'eef tokkummaa fullaa'aa hin tolchu. Addunyaa ammaa kana keessatti biyyi ifatti impaayera jettee of waamtu waan hin jirreef addunyaan biraattis waan boodatti hafaa akkanaa keessaa waan baateef malee Itoophiyaan impaayera irraa gara biyyaatti yookiin riippaabilikaatti hin jijjiiramne. Ammayyuu saboota gurguddoo akka Oromoo, Walaayittaa, Agawuu, Sidaamaa, Ogaadeniyaa fi kan kana fakkaatan walitti baqsitee biyya eenyummaa tokkee yookiin nation state of jijjiiruuf saboota irratti hammeenya raawwatti. Egaa biyyattiin odoo biyya taate qaroowwan sabaa nyaachuu dhaabdi turte. Si'achi biyya ta'uuf jecha qaroowwan sabaa nyaachuu itti fufti. Aangawoonni biyyattii Itoophiyaa baraarre yoo jedhan Oromoo irraa akka ta'e ifa. Baraaruun isaan odeessan sun hammeenya qaroowwan Oromoo akka jaalbattee urgeessaa fa'aa irratti raawwatamuun ibsama. Hundeeffama biyyattii irraa kaasee hamma har'aatti kanumatu itti fufe. Itoophiyaa keessa rakkoon jiru lakkaa'amee ittiin ba'amu. Garummoo rakkoowwan Oromoo gurguddoo afran qaroowwanii fi jaarmiyaalee Oromoo nyaataa jiran. Isaan kunis tokkoffaa biyyi Itoophiyaa jedhamtu tun akkaataa itti ijaaramtee yakkoota gurguddoo Oromoo fi saboota biroo irratti raawwatterraa kan ka'e rakkoo Oromoo jechuun ni danda'ama. Bu'uura ijaarsa biyyaa jal'inaa fi daba olaanaa qaburratti waan ijaaramteef Oromoo fi saboota dhibii akka dhibeetti ilaalti. Akka saayinsii hawaasatti biyya jechuun sirna addunyaa ammaa tana keessatti A. Daangaa beekamaa, B. Uummata beekamu, C. Mootummaa aangoo qabuu fi D. Birmadummaa kan qabdu jechuudha. Itoophiyaa keessatti daangaan beekamaan akkamitti ibsama? Lafa qofatu biyya moo uummata irra jirus ni hammata. Uummata biyyattii jedhamee kan beekame eenyu? Kan ala gonfame hoo eenyu? Birmadummaan biyyattii eessarraa yookiin maalirraa burqa? Uummata kamtuu lammii yookiin sittisiinsi, kamtuu gabra yookiin sabjektis? Gaafilee kanneeniif deebiin qubsan hin jiru. Gaafii jaal ibsaa guutamaa osoo hin dhalatin dura gaafate Itoophiyaawii maannoo jedhu santuu hamma har'aattuu deebii hin argatin jira. Kanaaf mootummoonni Itoophiyaa fi aangoonni dhufaa dabraa biyyattii nama Oromoo fi jaarmiyaa Oromoo diinuffatanii Itoophiyaa baraarre nuun jedhu. Oromoon Itoophiyaa miti jechuu isaaniiti. Rakkoon bu'uuraa Oromoo irratti jige kan furmaata fullaa'aa barbaadu inni guddichi kana. Kalammataa mootummaan Itoophiyaa rakkoo Oromooti. Mootummaa jechuun jaarmiyaa yookaan tuuta namoota aangoo mootummaa sadan qaban yoo ta'u, mootummaan biyya Itoophiyaa jedhamtu bakka bu'uudhaan aangoowwan damee raawwachiiftuu yookiin eksikatiif seera tumtuu fi seera hiiktutti dhimma ba'ee Oromoo cunqursaa fi moggeessaa jiru rakkoo Oromooti. Seenessa biyyattiin irratti ijaaramtee fi imaammatoota haaraa bifa aangoorra isaan bubbulchuu danda'uun Oromoo irratti raawwachuunis hojuma mootummaati. Fakkeenyaaf dhiyeenya kana qaamuma rakkoo Oromoo ta'uutti beekamu kana akka waan mootummaa Oromoo ta'etti of moggeessee yoo nama burjaajessu argina. Dhugaa dubbachuuf mootummaan tokko odoo dantaa Oromoo kan bakka bu'u ta'ee mootummaa Oromoo ofiin hin jedhu. Maaloon amanaa ani keessanii jechuu maaltu fide? Hojiin mootummichaatu ni dubbata ture.
Ijootti yoo deebinu caasaaleen mootummaa siyaasarraa bilisa ta'anii lammiilee ija tokkoon ilaaluun irra ture bu'uura jal'inaa biyyattiin irratti ijaaramtee fi rakkoo sirnaatiin hoggayyuu jal'inaa fi daba hojiirra oolchuu irratti xiyyeeffatu. Caasaan nageenyaa fi tikaa waraanni biyyaa, poolisiin, milishaan, gaachanni sirnaa, manneen murtii, abbaan alangaa, jaarmiyaaleen diimokiraasii akka boordii filannoo fi kan kana fakkaatan hojii hojjechuu qabaniin ala bahanii hojii seeraan alaa kan murni aangoorra jiru isaan ajaje ajjeechaa, hidhaa, dararaa, olola hojii siyaasaa fi kan kana fakkaatan hojjechuuf dursa kennu. Qaamota kanaaf qajeelfamni hojii irra caalaan afaan Amaaraatiin qopheeffamee muraasni gara afaan Oromootti hiikamee kaan akkuma jirutti gadi itti ergamee hojiirra oolchu. Afaan Amaaraatiin yaadanii afaan Oromootiin hojiitti hiikuuf yaalu kun rakkoo guddaa Oromoo irratti jigee jirudha. Murni yookiin ruuling paartii aangoo mootummaa Itoophiyaa harkaa qabu rakkoo Oromooti. Murna aangoo harkaa qabu yoo jedhamu murna qaamota mootummaa sadan keessaa damee raawwachiiftuu dhuunfatee yaada yookiin aayidooloojii paartichaa irratti hundaa'uun mootummaa hoogganu jechuudha. Dameelee seera tumtuu fi seera hiiktuu hin dabalatu. Mootummoonni abbaa irree garuu duruma filatamanii otoo hin taane humnaan yookiin shiraan aangoo raawwachiiftuu waan qabataniif aangoo dameelee lamaaniitis humnumaan fudhatanii akka fedhan godhu. Kan Itoophiyaa ammoo abbaa irrummaarrayyuu ni caala. Itoophiyaatti murni aangoo qabatu kun yeroo irraa yerootti jijjiiramus bu'uura biyyattiin irratti ijaaramte san yoo hordofe qofa aangoon naaf bubbulti jedhee waan amanuuf hadhaa yookiin summii fi ammeenya Itoophiyaan gaafa uumamtu Oromoo fi saboota irratti raawwatte san itti fufsiisurraa duubatti hin jedhu. Murni kun caasaalee bulchiinsaa filmaatan guutamuu qabanirra ce'ee qaamota mootummaa bilisa ta'uu qaban hunda dhuunfatee wanni hojii yakkaa irratti bobbaasuuf uumama Itoophiyaatu akkana. Hayyoota siyaasaa Habashaa muraasa madaala sammuu gaarii qaban keessaa Profeesar Tashaalee Xibabuu kan jedhamu one of the rare objective Habashaa scholars waan jedhe the creation of Ethiopia is based on the destruction of Oromo power. Biyyi Itoophiyaatun kan uumamte humna Oromoo balleessitee bakkicha of buusuudhaan jedha. Afraffaan aadaa siyaasaa Habashaa faallaa sirna gadaa ta'een weeraramuu keenyan wal qabata. Aadaa siyaasaa Habashaa addatti ammoo aadaan aangoo dabarsuu Habashaa biratti beekamu sibiilaa fi dhiiga qulqullootaa dhangalaasuu irraa fagaatee hin beeku. Itoophiyaa keessatti siyaasa jechuun shiraa fi sharriidhaan morkataa caalanii aangoo humnaa fudhachuu yookaan aangoo jirtu humnaan bulfachuudha. Kana gochuuf namaa fi qabeenya biyyaatu itti gabbarama. Biyya bu'uura gaarii irratti ijaaramte keessatti abbaa irree ta'uun fi biyya akka Itoophiyaa hammeenya irratti ijaaramte keessatti abbaa irree ta'uun waladda. Aadaa Habashaa kan humnaan aangoo walirraa fudhataniin dhangi'amanii sirna impaayerummaa Itoophiyaa itti fufsiisuuf jecha aangoonni biyyattii hundi hammeenya walirraa barachaa dhufan. Hammeenyi warra dhiyoo kun kan muuxannoo hammeenyota armaan duraa hunda walitti qabatee dhufe ta'uu waggoota 7 darban kana hammeenya Oromoo fi Oromiyaa irratti raawwatamirraa argine. Walumaa galatti Itoophiyaan dhuma jaarraa 19ffaa yeroo qircannaa Afrikaa koloneeffattoonni Awurooppaa Afrikaa hiratanitti garee dadhabdu yookaan junior partner qawwee isaanumarraa argatte taatee qircannaarraa qooda fudhachuun dabaan ijaaramuu eegalte. Biyya humna badeetiin dabarratti ijaaramte yoo taatu ijaarsi sun hanga har'aatti illee xumura dhabee abjuun bara saniis hammeenyi bara calii calanqoo badiin bara harka muraa fi harma muraa abjuun Finfinnee irraa tuulama buqqisee Oromoo guutuu cabse sun abjootamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa murnoonni aangoo mootummichaa qabatan daba kana hojiitti hiiku. Haala uumama biyyattii sirnaa fi fedhii aangootu akkana isaan tolcha. Humna badii kanatu Jeneraal Taaddasaa Birruu, Elemoo Qilxuu, Maammoo Mazammir, Eebbisaa Addunyaa fi gootota kumaatama nyaatee jaarmiyaalee fi ijaarsonni Oromoo akka hin guddanne tolche. Humna badii akkanaa kanatu Jaalbattee Urgeessaa, Haacaaluu Hundeessaa, Abdul Jabbaar Huseen qaroowwan kumaatamaa fixe. Gabaabumatti wanti hubatamuu qabu qaroowwan keenya dhaamsanii uummata hoogganaa qaroo hin qabne tolchuudhaan gabrummaa jalatti gadi nu qabanii saba saamuuf kana godhu. Akkanaan lolli Itoophiyaan akka biyyaatti fi mootummaan ishii hoogganu akkasumas murnoonni fi aangawoonni dhufaa darbaa humna guutuu qabeenya biyyaa Oromoo irraa saamanitti dhimma ba'uun Oromoo irratti labsan miidhaawwan gurguddoo akka sabaatti akka ijaarsa hawaasaatti akkasumas akka lammii tokkootti ilmaan Oromoo irratti dhaqqabsiise asii fi asii miti.
haalli kunis sochii mirga abbaa biyyummaa kan baddaa gammoojjitti beekaa fi hayyuun qonnaan bulaa fi daldalaan barsiisaa fi barataan baadiyyaa fi magaalatti ummanni keenya cufti itti gatii kaffalaa jirutti imala dheeressee diinota nurra tursiiseera. Diinota gariin boollaa kaasee warra fagoos dhiyeessee addatti immoo baroota torban kana keessa haala walxaxaa keessa nu galchee jira. Kanaafuu akka Oromootti roga Oromoo laallatu tokko irratti fuulleffachuu qabna. Rogni sunis roga humnaa fi qabeenyuma Oromootti dhimma bahee maqaa nu nyaachaa maqaa sabaatiin nagadaa nus nyaachaa jiru kanaan mootummaatti dhimma bahee Oromoo dirqisiisee of faana hiriirsuuf qofa Oromoo irratti shiraa oolu kan diina nutti baay'isuu irratti hojjechuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba. Santuu haqa ilmaan Oromoo baasee dhugaa sabaa galcha. Santuu gumaa jaalbattee urgeessaa dabalatee gumaa gootota kuma kitila biyya Oromoo Oromiyaaf kufanii mirga abbaa biyyummaa lammiin Oromoo Oromiyaa guuturratti qabu dhugoomsuudhaan baasa. Jaalbattee urgeessaa galatoomi. Haqni keetii fi haqni saba qabsooftee fi ba'uun hin oolu jechaa kanumaan xumurraa horaa bulaa.